achi akka dhaabbatuuf gama keenya yaamuu qabna jaalaan itti dubbachuu qabna malee inni ajjeesa anama akka duraanii sanitti nama paartii bilsaganaa deeggaruu hin jibbu anama isaa kanatti jechuudha maaliif ilma oromootii paartii fedhe deeggaruu mirga qaba waan ta'eef ilaalchaan wal jibbuu dandeenya ilaalchaan haasawaan hiikachuu qabna malee jibbiin isaanii miti wal ajjeesuudhaan miti sanumaafuu namoota akkanaa kana warroota achi deemee faannoon firatee ilma oromootiin kan paartii bilsaganaa keessa jiruun jibba akka jibba ajjeesaa waan akkanaa kana warra dubbatu kana akka oromoos bikkan buunee fi akka waboos bikkan buunee itti himuu qabdanii jechuu jaroonni kuni wanni isaan hojjetaa jiran waan waraana keenya takkin waraana adda bilisummaa oromoo arrabsiisuudhaa fi maqaa xureessuudha wanni isaan godhu jiran sammuu qabaatanii sammuudhaan hin dubbatan beekumsa qabaatanii akka waan beekumsa qabaatanii beekumsaan hin dubbatan wanna takkaa'u waan hin qabneef achi keessa seenanii wanni isaan dubbatan wanni isaan jaansuni waan hedduu fokkootaa namni dhaggeeffachuuf illee hedduu nama jibbisiisudha okay waraanni bikka san hin buufanne nuti an qabeenu takkatti namoota akkanaa kana oromoon dhaggeeffachuu illee hin qabdan namoota akka ayyaana kana jala silaa oromoon hiriirtee deemte namootni hedduun beekumsa illee horachaa dhuftanii wayillee barachaa dhufna walumaanuu jechuun maaliif namoota akkasii sana jala yoo oltan kan barattan arrabaa fi jibbeensa qofa waan ta'eef jechuun namoonni suni ilma oromootiin wallalanii takkiin ilma oromoo ajjeesuudhaaf achirratti haalli isaan itti ayyaana laalanii fi ayyaana itti dubbatanillee sirrii miti achirratti argitan garuu faannoodhaan tokko taaneeti nuti ilma oromoo waraannaa warra jee deemuu jira jechuu warri kun immoo nuti waboodhaa ifiin jaan kanneen waboo ta'uu hin danda'an sa'a kanatti nuti kan barbaannu istiil waraanni adda bilisummaa oromootii fi mootummaan akka nageenya buusanii ta'anii mari'atanii biyya saniif kan barbaachisu nageenya oromoodhaafis kan barbaachisu nageenya kaleessallee ana mataa kiyyaan karaa waraanaati malee bilisa bahuu hin dandeenyu jennee turre garuu gizee akkana jennu kan as keessatti kan du'uu fi kan rakkatu eenyu warra jee miti warra humaa hin beekne kan du'u warra humaa hin beekne kan ajjeefamu jechuu maaliif waan kalee darbeera arra barachuu qabna waan ta'eef waan kaleeti irra arra oromoon barachuu qabdi kaleessa namoota meeqa dhabne kaleessa akka oromootti namni kaijoo fi namnu du'u tokko miti kan kaijee ka du'e hin argine cabsitti kan jee kan du'e hin argine amma saa kanatti jechuu anarraa qabaati jechuu waan dhugaa dubbanna waan ta'eef garuu gizee hedduu kan rakkatu kan miidhamu ummata keenya miskiina mootummaa isaan qotee bulaan yoo qotee bulaa wara karaa baadiyyaa gaseentanii qotee bulaa oromootis ta'e qotuma bulaa yoo seentanii gaafattan istiil nama isaan bulchuu maqaan eenyu jettanii yoo gaafattan nama isaan bulchuu nama hin beeknetu jireenya isaanii jiraachuu malee namoota akkasiisantu dhuma garuu isini galee namoota akka kanaa kun dhumuu hin qabu saa kanatti nuti kan barbaannu jaalmarroo fi jaalmarroo fi abiyyiin as biratti tokko ta'anii mari'atanii akka rakkoo isaan jidduu jiran hiikan barbaanna saa kanatti duraan ilaalchi kun na keessa jiraatu baatu isin keessa jiraatu baatullee namoota dhumeessan yaadachuu qabna eenyu akka oromoo maal akka dhabde beekuu qabna deengadda gaafa isaan warri kofaltan jechuun bilsaganaa maakiin bilsaganaa taatee warri jechaa jirtan kuni bilsaganaa ta'uudhaan miti nuti kan barbaannu gisuma hundaa'u nageenya ummataati ummanni waan ifii keenyaaf feenee fedhii keenyaan deemuu osoo hin ta'in fedhii ummataa gabbuunee ilaaluu qabna ummanni maal fedhaa beekuu qabna waan ta'eef namoonni tokko maakiin bilsaganaa taati warroota akkas jechuu jiru jira jechuudha an paartii kamuu deeggaru baay'ee isaa kanatti nama tokko hundeeggaru ifii qofa deeggara jechuudha saa kana keessatti namni tokko waan tokko gisee dubbatee bilsaganaa taa'e maarree ta'e jecha jaamu kun silaa hafii wayyaadha akkuma beektanii amata dheeraaf paartii bilsaganaa deeggaruu sin turre mormuun tures ammas deeggaraa hin jiruan garuu kan jechuu jiru ummata keenyaaf nageenyaatu barbaachisaa bikka hundatti nageenya haa labsinu nageenya haa dubbannu jechaa jira ummanni keenya miidhama ummata keenya arkaa jirtan maqaa wobootiin ummata hedduutu dhuma
كرا ولا قاتين ديمتن كرا هدو عن ديمتن ولا كيس ديمتن كيرو أرومو كرا رافو لمي كان عاجي فمومك عسنين يومو ورون تكلم نمني تكلم أكيد أمني بيهو قبل جاتشو دورات إنت ألتاني وان أفو وان عراري إسان جدت بوكون وان أفو بيهو قبل جاتشو أن وراني أقل جاتشا إنجرو سلا وراني قلي جراتي غافة سنقل غافة جامن سلا قلني ساكن أكا ورمون وراني قبل يهم بين أيجو غرو توكوتو قبني ولتي عرارمو قبني عراربوسو قبن yoo kan in araaramante oromoo kan dhumu ta'ammallee jechuun ani waan naagalee raandu badha sanumaafu namoonni hedduun garuu bilchaginnaa taati warreettan nan kobalchiisnaadha ani waa'ee bilchaginnaa ta'urraa osoo ta'in waa'ee ummata keenyaaf nageenyaatu barbaachisaa waan jaamurraa hin dubbachuu jira wanni bilchaginnaatiif hin jiru anni kobla maaliif ni beeytanii aanaan gisee bilchaginnaa taatiin an jettan na kobalchiistanii garu waan hundaa'u teenyee waan laalluu qabnu jira garuu wanni haasa'uu qabnu afaan keenya keessaa wanni bahuu qabu nageenya ummata keenyaaf nageenya akka ta'u paartii wallalteellee akka walitti araaramanii waliin mari'atanii nageenya akka buusan nuti godhuu qabna warri miidiyaa kana jechuu barbaade bilchaginnaa taate jechuu jettanii isaanii humaanatti fakkaatu garuu akkan isinitti himutti ani paartii kamuu keessaa baheen jira paartii kamuu hin deeggaru warri hin deeggaru turellee hojii isaanii dhaabanii jira waan ta'eef nama tokko hin deeggaru amma saa kanatti if qofa hin deeggara if qofa ta'eetiin deemuu qaba jechuudha kara tokko keessaa waan seenu kan oromoodhaaf hojjate hundaa'uun hin deeggaraanii hin jajjabeessa biraan hin dhaabbadha sani achitti garuu bilchaginnaan taane waan barbaaddan jechuu dandeessan akkuma ati eegalu gaara mul'ataan kobalchiisin warri yaada qabdanillee ani isin obsaa fixadhu sirriitti yoo dhaggeeffate gaaffii akkanaan hin gaafattu akkuma oromoon akka duu jirtu ni beeyna bara rakkooleen hedduun akka jirtu hin beeyna garuu sa'a kanatti tokko ta'uu qabnaadha waliin tokko taanaa jettanii yoo na gaafattanillee ilma oromoo tokko taanee akka oromootti isin galee akka paartiitti himtira amma akka paartiitti dhaabbannee waa hedduu arginee jira garuu akka oromootti haa dhaabbannu ummata keenyaaf nageenyaatu barbaachisa akka oromootti dhaabbannee rakkoolee nu keessa jirtuu fi rakkoolee taane hundaa'u furuu hin dandeenya yoo garuu akka oromootti hin dhaabbanne taanaan akka paartiitti wal qoonnee adda facaanee deemnu ka ta'u ta'e garuu rakkoo hedduutu dhufa diinillee nu marsa sanifuu yoo akka oromootti tokko taane natti tola saa kanatti jechuu ani kanarraan dubbachuu jira yoo siif hin galle danda'a iddoon Nagalato, nagale. Oromoon akka Oromootti wajjuma jirti. Waan siingalin wallee siif galtee jirti har'a beekaatuma irra dabarte waan sani ta duraati. Oromoon wallolutti jirtu hin jirtu. Siisteemaa wallolu jira. Ati yoo yaada tokko irratti wanni kanarra walii galuu baanne kaayyoo takka qabaachuu baanne Oromoodhaan akkam gootee waliif fidda isaan nama hedduu kana. Ni taana ammaas tokkuma Oromooni garuu waa wal dhabneen jira siisteemaa wal dhabne siisteema Itoophiyaatii fi Oromoo kanaa walitti deemuu dide lollilleen sanuma jeetiin abdaddaan sanuma jeetiin fudhadha. Obboleeyyan wal lolu jirtus hin jirtu Oromoon akkana jetteeti amma siyaasaa badhaadhinaa kana obboleeyyanii jetti. Eenyuun nagaya dide waboo nagaya dide moo biyya san keessatti warra biyya bulchu jiru kanaan nagaya dide maakki. Okay, galatoomii. Kan nagaya dide saa kanatti numa beena akkuma beenutti ta'ee jechuudha. Oromoon hundi keenya akka Oromoo qabna miti. Yaa saniifuu biltsiginnaa kana keessa kan jirus ijoolleen Oromoo ni jirti. Ni jirti. Ijoollee Oromoo yaa ni indiddu tana jechuun ni jirti ijoolleen Oromootis. Saa kanatti wani naan jee ijoollee Oromoo achi keessa jiran ilaalcha biraa yoo qabaatanillee ilaalcha isaanii san jijjiirree kara nagayatti fiduu qabna jechuun nuti waan barbaannu gaaffilee barbaannu qabna akka Oromootti miti. Yes. Isaan irratti biratti waan hojjetantu jira akka Itoophiyaatti jechuun akka sabaa fi sablammii amma fakkeenyaaf Abiy Ahmed mootummaa Oromooti miti mootummaa
Itoophiyaa fi sabaa fi sablammiiti. Kana Oromoon akkasitti beekuu qabdi jechuudha. Garuu Oromoon amma mootummaa Oromooti jettee wal burjaajessi ajaa'ibaa keessa jirti. Tana maal jetta? Ani akka kiyyatti mootummaa Oromootiin jiruun maaliif sabaa achi biratti mootummaan Oromoodha kan Oromiyaa bulchuudha. Inni immoo Shimallis Abdiisaati. Kan Itoophiyaa bulchu immoo Abiy Ahmed. Abiy Ahmed dhalootaan Oromoo keessaa ba'u malee Oromoodha takin mootummaa Oromooti jee hin yaadu. Amma isaa kanatti inni sabaa fi sablammii bulchaa mootummaa Itoophiyaati. Malee mootummaa Oromooti miti. Namoonni akkas jawul akkasitti illee yaadan ni jiran. Namoonni akkasitti illee hiyyaane ni jiran. Ana akkasitti yaadu kun yaada kiyya. Kiyyuu baga nagayaan dhufte. Yaada biraa yoo qabaatte illee dubbachuu dandeessa gaara mul'ata. Ini namanya lubbuku. Maki yaada keessii nu waddaa ani akka kiyyatti Abiy akkati akkuma jette mootummaa Impaayera Itoophiyaati. Shimallisis mootummaa naannoo Oromiyaa janiitti irra kaayanii numa ergatan isaasi. Wanni fi godee Oromiyaan ammatti mootummaa dhugaan gad dhaabbatee uummanni filate hin qabdu jeeti naman akka kiyyatti. Okay, fitadhu dhiifama. Garuu wanni jiru akka deeggaraa woboottis ta'ee nagaya namni jibbu hin jiru. Garuu nagaya kan jibbe an akka kiyyatti warruma amma silaa aangoo qabna jedhee achirra jiru sani. Akka Oromootti nagaya labsuun humaan jiru garuu mootummaa Oromooti wanni kun obboleeyyanii walloleen kun xiqqoo fudhatama naaf hin qabu. Galatoomi Maakii. Okay, kun yaada keeti. Yaada keessan hundaa'uu ni deeggara. Yaada keessan illee isin irraan fudhadha waan ta'eef yaada keessan ibsachuu dandeessan. Kiyyaa itti fufi. Jiraadhu Maakii koo. Namoonni tokko yaada kee hin galleef natti fakkaataa jira. Ani akka nu badheetti yaadni kenna yaada kee nan fudhama 100% nan fudhama. Maaliif hoo jette absoo ijoolleen abaa'oo deeggara jedhanii abaa'oon illee isaan hin beekne. Abalufaana naasee abalufaatu naa bilbilee kanan gochaa jira sanan gochaa jira jedhee miidiyaa kanarratti afaan isaanii banaa oolan ijoollee meeqa argaa jirra. Kan duras dubbadheera yeroo uummata keenya Wallaggaratti nama 35 guyyaa tokko faannoon ajjeesti sanallee faannoo miti kan ajjeese jedhanii faannoorraa mulqaa turan dubbii nama meeqan miidiyaa nama meeqa kaahaniitu faannoo miti kan ajjeese biltsiginnaadha jedhanii afaan isaanii guutanii kan dubbatan yani argeera tokko lammaffaa faannoo faana dhaabbadheetan Abiyyin achirraa gad darbee achi immoo deebi'eetan Abiyyin faannoo immoo lolee achirraa immoo deebisee buusa. Kana daa'imni xuuxxoo hootullee kana ittiin dubbattu dhugaa rabbiin isiniin jedhan. Namni sammuu qabu kana jedhee hin yaadu. Isaantu nu rakkisaa jira. Faannoon kan dhufaa jiru akkuma beeknu uummata Oromoo lafarraan fixaa jira. Faannoon bakkuma waanii godhe hundatti maal jedha faannoo Oromoo gaallaa Oromooillee jedhu. Gaallaa kan Madagaskar afaaloo gaallaa nu Keeniyaa asgabaaloo gaallaa wada Madagaskar asgabaaloo gaallaa mangista gazanii jedha. Hin dhageessu macheem dhagahaa jirtu namni miidiyaan fayyadamni hin jiru. Hundi keenya fayyadamnaa jirra. Ija keenyaan argaa jirra. Gurra keenyaan dhagahaa jirra. Ani akka nama tokkotti faannoo dhufee miti. Ani Sudaan naabittuun jedhan dhugaa rabbiin faannoo dhufee nabitu nama na bulchu Sudaan naabittuun jedhan dhugaa rabbii maaliif nu gaafaroonfatee leen dunan dubbadhe roomara nu faannoon dhufu kun nu garmoonfatee leen nu jiraachisuuf lafarraa nu fixuu dhufaa jira. Kana sardii sayxana faana ta'eetan faannoo firraa dhoowwa malee faannoo fideen barcumatti baasee achi immoo faannoo lammaffaa immoo faannoo waan jedhee achirraa buusa jedha namoota baay'een dhagahaa jira. Kun ta'uun qabu dhugaa rabbii yeroo kanatti otoo ta'ee tokko taanee harka tokko wal qabannee otoo Waaqayyo nu godhe jara keenya walitti araarfannu dhiibbaa goone uummanni Oromoo dhiibbaa godhe akka isaan araaramu gochuu. Bakka lamaaniyyuu waan bal'ina jiru dhiphisanii walitti nu araaraman feena nuti. Oromoon akka tokko ta'u feena tokko ta'ummaa nuti kan jibbamnu ati isa godaa waan jettaa miti ati abaa'oodha ati biltsiginnaadha miti kan jibbamu Oromoon. Oromummaan isaatti jibbamaa jira hin argitu waanuma haaraa miti. Otoo akka tokko ta'anii harka tokkoon kaanii Oromoon firan qabu harka tokkoon dhaabbanneetu bara fokkiftuun jedhan dhugaan siniin jedhan bara fokkiftuun jedhan bara kana jechuudha maaliif Oromoon waggaa 150 fi waan jechaa ture isa ammaatu caalisa durii miti isa durii gabroominne illee hinuma jiraachaa turre inuma jiraannaa hin saamamna hin jiraanna nu cunqursu hin jiraachaa turre garuu haalli faannoon ittiin dhufu yaanni faannoo lafarraa Oromoo